ammo siuma ijaan garu mulat siuma garu amma namni baayeen gammachuu ogaa jaya namma na argaa jirtuun isin baayee dha na argitu ani hunda keessan hin argu dhugaa isinitti muudhaa fi gwaaddanyaan gammachuu ayyaanicha yunoo wal halkanis walit jeena haasofnaa waliin galluuyyuu walitti muggunnaa ayyaana keessanii wajjin quba wal qabdu gaallaa jechuuni namicha sa ayyaana saarraa duguugamee mulqame jechuudha inniif ayyaanni isaa walitti hin jirani jechuudha ayyaana keessan araarfadha ayyaanni kun gosa baay'ee qaba ayyaana abbaa amma ayyaana nama tokkoo dubbanneerra ayyaana nama tokkoo gaara jedhamu warri tokkos ayyaana qaba ayyaanni warra sanaa miiloo ayyaanni miiloo miiloo jechuun maayinar liineeji liineejii tokkoo jechaa gosis walitti dhufe ayyaana qaba ayyaanni gosa sanaa ayyaana tokko walitti qaba gosa bira darbee gadaa gosi baay'een walitti dhufe yeroo gadaa tokko ijaarratu gadaan sun ayyaana qaba tokkoon tokkoon isaatti gadaa shantu jira qabul taraa walirkaa baallii fuudhu tokkoon tokkoon isaatii ayyaana mataa isaanii qabu so ayyaanni kuni at individual level at family level at lineage level at clan level and at societal level amma gadaan shan gadaan ituu humbannaa gadaan raayyaa aseebu gadaan maccaatu lama gadaan sabboo goona gadaan siikoo mandootii fi gadaan ituu humbannaa shanan bakka tokkotti yeroo walitti dhufummoo ayyaana qaba ayyaanni sun oromummaadha. Amma namoonni baay'een oromoon tokko ta'a oromoon tokko maaliif tokko ta'a rabbi tokko san taasisin maaliif tokko ta'a ayyaanni isaa tokko taanaan hin ga'u tokkoon tokkoon keenyaayyuu buluudhaaf wixxifataadhuma oola inni kaan sobaa oolaa inni kaan hataa oolaa inni kaan raa ta'ee ciisaa oolaa. Namiyyuu akka mataa isaatti waan ta'aa oolu qaba akkuma ayyaana isaatiitti maaliif hundi kun tokkoon ta'u jedhanii kuni soba propaagaandaadha malee waan ta'uu danda'u miti mana tokko keessa ilmaan abbaa tokkootii fi ilmaan garaa tokko baateeyyuu tokkoon ta'an fuulli keenyaayyuu tokko miti. The human species is the most diverse species in the world. Diverse baaye kanaf oromummaatu tokko nu taasis ayyaanni sun the collective maaliif wallaansoo qaba oromoon ayyaana collective sana protect godhuudhaaf isa nurkaa gatan ayyaana oromumma isa kolektiivii sana warra isa ripirizenti godhu ijaarrachuudhaaf kolektiiv ripirizenteeshin ayyaana sana bakka isaatti deebisuudha wallaansoon oromoo kana wallaansoon oromoo ayyaana jechuun kana lammaffaa. Uumaa wanneedhani nan dhakana isa ayyaanicha baatu safuunoo tokkoon tokkoon keessan gidduu amma mee ilaala baawundarii jira isin gidduu hin jiru baawundarii yoggaa jennu kan biyyaa duwwaa miti
anafi Dr. Ababa Giddu boundary tu jira namni ada kabu boundary kana akamita kachean nama beku echada baka ambrani injir laga chewu echan nama daka beku tu bishangut itigama namni boundary chewu you know crossing any boundary has got the rules that legitimate the crossing boundary to kochew dafi serakab safukab lafakana gayama aba yoni namakan durati kabaluna hafuti afanu mantane Dr. Ababati on dubade kuni sirkumad kuni nama boundary safu akat cian namam bedne obolesa kef sigiddu boundary jer hada kef sigiddu boundary jer gudaft nagiddu boundary jer anything boundary ni wa hundu magiddu jer namni akinit boundary tokko do tokko tikeu safu dan yo sera sabeken amma umanni oromo sena sabeka erkagatu daf yalanis senan sunimban utu oromo sena sabeku senako anatu himatamo abba bahire tunahim alakata yetu na himamo jarsa oromo tu hiba sena oromo takamo gafatani warriwae oromo safukun kun hundum tisa malifi biyati tu sobarati ijaram sobarati ijaram silitane hinkamne kamna jenne himan ama sila jodle toko jinte nya saature gize toko uwe dani iya ni lakobsa afana marating kataba mukana argitamiti andule to so starat sedan argitamiti afana mara lakobsa afana mara bektu bektu hundum tisa fidela gerikit hundum tisa fidela gerikit mali umman kaani imbedne kun hundum tisa without exception enna inniku maini the colonizing structure jadam wannikun wanni soban soba dugafa kesani nama barsi sankun wan be tuani tinsi wallalche sanin falfala edam amwaye ayana ayana kanama tokod banera awyana kawara tokod banera awu ayana kamilo tokod banera ayana kangosadu banera ayana kang gadadu banera ayani inidu malafti oromoni twalgahu gumigayo edama ayani gumigayo gumigayo Finfinne kana raturi 2000 years ago amana mi bayen evidence mali ka ba ka dubata na mi chiguniyet evidence ka ba there is archaeological evidence there is linguistic evidence ama walgaida maljeda agaw agaw walgaida na parlama walgaida maljeda Shango jen. Ama nami baye na fana marinya saya Shango. Shango na fana marinya mite ya fana gao. Oromo no maljet. Agao Shango ed. Oromo ni mo shanan gayo ed. Shango ni shanan gayo limbakatu. Ruti sani tu kushitikid. Afani kong ganafol fakat. Horn of Africa kan kesa.
As a matter of fact, almost 90% in Cushitic speakers in one way or another. Sena Sanigaru, Ethiopia Tariki Kesatin Argitan. And now, Machafa Kulpulu Kesatimo, Kush can get and kun makansa ham, jedama kam. And now, Abasa to Abare, Nohi to Abare. Isanin in Abaru, Nohi. Nohi nami jedamu moture. Is that a proof? Nami nohi jedamu fi. Bishamba di sabi yelafa balle se jira chusa scientifically nami proofi goda jira. Se nambi yakana soba. Soba rati ijarame. Kanaf biya kana terakko gudda kam fida jeru toko argada geti argada geti baye kabachun argada geti walaita argada geti oromo argada geti kambata argada geti hadiya kambume kamursi kamboradori kangalap kanarkoba hundu masayu bekun. It enriches you. Biya toko Hindu romsa madeni yoms. Laki isu matokong kana. Yesus isa kana ebise. Inni kanun tumtu so bayodu gata eyu. Inni kun aradumai dam. Aradumai chun duri yumai chun. Katafi tau ye chun. Biye ijaru barpan na yote biye kan ijaru mut ugarate dugan kan enyu te da oromon ha dugan ka wakate kanavi robaye itdede bise kan nemo lafat ugan in jere nagan in jeru. By the way, hamma oromum man debitutte biye kun nagan argatu kana ko baka bada biya kanaf kan naga fidu gafa oromum man debed utu oromoni nagan argatin biye nagar gataye de warriya du gowada akaboti kenya duriti katketanen inni duri bar duri inni duri namni beku anakana yunasa namni beku makabu waya basati waya basati isamade kawan namni abang kamne hasawun kuni safuda beita warikun haramuda kanjenuvi safudan kaban aradan safun beku na amwana yana kana argitani tuga akanni namato korraka e warra tokko tae warra radarbe milo tae milo radarbe gosa tae gosa radarbe gada tae gadar radarbe tokkuma oromo lafte turo tumuram gumigayo tae achipi oromumma jedamusun isin galuka biya kan ijaru yada oromong gada yadan ijare yadan yada dugatin namati maluda smith soba smith hanna smith akahundu mafuta utti oromon hammatada lakani agadi mahammatanka mala hammata oromon wan hammatu ngabo kanna mahammatu sera yo hammata mu barbad sera tu si hammata atinamichi seri nambulchu jedu oromotu na hammata oromumatu na hammata jetegera tote soba sinamata
hindawin ayo kena sinaman. Nah, isini galera ma oromu mane sata kena gudung fami. Nama toko raka warna toko milo gosa gosi gada ume, gadan gumigayo ume, gumigayo echan lafati, gadan chanan raya se macatulam sabogon itu humban si komando chanan gada bakinitu walar chanan gayo edam. By the way, kanamo there is a Chinese document. Wari China chanan gayo kana mispronounce go dani shungaya edanin. Malekata bameira wa in chanan gayos. Alan, English jedamu toko, Mombasa, wagaso domila manamatai, the origin of the Swahili people. Kanjadu ratti, masafa sarati, wae shungaya wara Swahili, esad uftani ero edani gafatani, shungaya dad ufne nanjetani, jet echafa, China antok, wagga kumalama ibashandura. Katabane dokumenting kun. Oromon jimmafi gojam dabdabbe walittis afaturan 17th century kesa. Ethiopian studies kesa dabdabbe yoro walittis afan afurtami saddet abadin collecti god Ethiopian studies jer. Historians in Kenya aka oromon alfabeti tin katabanna 17th century kabo isinitti mani beku dakaga fadda malif nuttinim ne jadat gafad Ethiopian studies siddis kilo jer or is siddis kilo dad of that garu nagar season nama tokko nama kantase sena kabacho sat enyuma ofi kabachu kamirkane su sena sati. So wana madubani kana hundu mara ayana ini edukuni yo ayani malakatae siningale tae uman ayani uman safun. By the way, article Journal of Oromo Studies irati the Oromo World View kanjet urati the interrelationship between the concepts of ayana, uma, and safu artikeli jet ujira barbada dubisa. Maadifuwa honduma amuma dubanefit undandenyo. Ega lameso wa e boundary wa e safu beku dafi. Namni toko ga lagacheu dura marga kute marga biyote refata. That is the rule that legitimize such a crossing. Yo hintala Dr. Sambato ilmiko na fafudu edeyo ni tergade figani do manakani hintala ke na ken injadan sera kapa safu kaba sodan silayu sodan safuda the rules that legitimate amaga ilmiko intalake afudu ekchan I'm crossing your boundary wasigafachudaf once and sigafachudaf garu ada itin ade mantujer namni ada sanam beine safumbeko namni safumbeine namamiti sawa waya sawa yusafu kaba. By the way, fardi akani hada narine beitu fardi hada hilagata oboleti hilagata. Do you know this? Oromo kanafitu fardaf kaba jaguda kaba na safu waring kamne imbilisomu.
Senan Oromotif Yaitopia Tarik Wanijat Angkun Problemi Gudata Era Horn of Africa Itopian Senat Soba Odesiti Oromon Infudat Dueda Yero Arbilama Arisati Senu Margatukacab Nagat abun amma argitang kuni senat sobatu dale oromo nasi biyang kabu Madagaskari dufe inde atla Indian Ocean mo malin chene sa markabar kenya sawa kenya na jerry kuni wan hasa uwaram bene wan bay eje chutu dandama garu Wahun dumayu hamu matok afi nama kapsi sumale kabani afan nama kan isa hafe isum te barbada tegutada oromumma jechun konsepti sadi ayana uma safu oromo badia kese ogafatan nui uma tebulla ajet Ayanif umanif safun akamiti interrelationship insani malfakata isa jat uyobe itani ayanin mo individual ayanat akae ham nationi oromot makakan ni kabu ega be itani adan oromo gadan oromo tarabadu kisun oromo awad bayun oromo soka sama kisah gadani fa dansa malak kata beitan itu enyumma oromo beitan itu echat oromo ka wadlan so ka bufi oromo ma dafi collective agency at the farangin levely oromo ma gubba shanan gayo rat gafa wal gaye collective representation collective agency sun makansa oromumada kan ko baga pada thank you baye galatoma hayu kenya dr gamachu magarsa yadrime oromumma jeduf saba oromo jedu rat yada balanu kasani jiru yadichismo heddumachu rakanke dubatame waltajidu koratu wantum ramwakkan thanis nu yada chisani jiru kanaf lalot yamma jirtan kun kesumayu ola deman bektuti jiru kun ofi kenya dubivne ubal chudan ufakka ijar rus amsan udamani jiru gafi sadra debsani kasan kitabole kara dubiftanitu jadu nuti mode bin kenya chalu majichaturre ega hawasni kun dubbisuudhaan abbootiisaa harmootiisaa irraatii qorachuudhaan waa'ee oromummaa isa sirrii jecha oromummaa jedhu maal akka ta'e yaadrimeen sun maalirraa maddee gara kamitti nu oofaa isa jedhu nu agarsiisanii jiru waan ta'eef dhaamsa isaanii yaallootti hin fuudhannu isaan immoo rabbii umurii isaanii nuufa dabaluu nuufa jiraataniidha. Mareetti kan deebinu gadi baanee shaayeef buna dhugneeti waan ta'eef otoo gadin bayin garuu yuunivarsitiin Rift Valley namoota 10 badhaasuu barbaada kitaaba Dr. Gammachuuf haadhi warraa isaanii barreessan Sacred Knowledge Traditions of the Oromo of the Horn of Africa kan jedhu kitaabi kun kitaaba baay'ee fundamental ta'edha yaada addaa kaasaa chaaptaroota garaa garaa qaba namooti keessummooti keenya dhuftan kun hundi keessaniif utuu laanne nutti tola. Isin qofa miti oromoo addunyaa kanarra faca'ee jiru utuu argatee dubbisee nutti tolaa warri kaan bifa adda addaatiin argatanii jiru keessummoota keenyaarra galma kana keessatti waamna keessaa nama 10 qofaa badhaasuudhaaf carraa tokko isin ilaannaa carraa kana ani gaaffiin asirraa waltajjii irraa dhiyeessa mana keessaa abbaan gaaffii kana deebistan hin badhaafamtu kanaafuu namni kana nu to'atu egaa biyya kan balleesse soba waan ta'eef hin sobnu namuma.
gafisri deb se duwabat av nawante efi namni sakanato atu mana gesa eo ibsam bizira hojirer tamit isin ati warabajirt ndota kanafu an gafini esa nama charra an kenevi gafikun deb se kitaba kana nabada astuechu gafin kon jel qaba akka amma walta jirra dr gemachun ibsaniti oromumma jechun mal defani deb sulak ela gurbasi to ka serka ela se to ka ye update safu uma fi adaye de abi okay enyenyot ila mucha safro buke kan kan jutati e ate e isan malfay ayan uma fi safu bada samer ati ada je te kana fi abde ya like mon ina jaib sifanna lamma fa ga fi lamma fan oda shanan oromo kan nu mu en gurba saduma san saduma aye oda oda bisil oda nabe dadde fika mhm yaro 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 baka gubat ati ishem cha dur baka bira kanjirtu ati ati micha sham ran bira kanjirtu ha sham ran betu dimo argratera approve gora niru bara famdet university kamran uftet afuryame okay afuryame tanan Shawa Mejana, Shawa Mejana. Eche, University Camera of Teddy. Rift Valley, at yo. In the Celebrate of a Major. At the Sarov. University of Venera de Ve, Gana of the two. Aka Dizabagan, the Fatuka Nature. Gafi said a fan, Bokun Malatomalit. A Baboku. Majita nagenye sanyi salirat seria doktor ye bokun malato maldina sanyi salirat kijiba ufata ke jenu bas okay mchani mastaw mano manatsari kawot malato angodiera doktor gamba juda ba approve gora inda ajaniru one of them jerera esarar uftet University of Venera de Veb, and I have updated this. Okay. Gafi Afrafan, Kalach Mal Ipsa. Kalach. Kalach. Orimanaki Zad, isn't it? Abagada Ipsa Jani. In Argan Nejarza. In Nikiduti Arkakas de Gonella. Ango Ipsa Jere. In Tawerani Doctor Tui, Mamalti. Abba firo do marajir tu anga fumay meti ore rift valley o jada da tan yarka kesa nan kasina rifa ma ojini eye ati eye kala ci dima wora yantu dede argadera na ira na madasa esara ruftani bishoftu rift valley da bishoftu magararu ma okay garagarumma abba gadaf qallu nu ibsa tole at eye Bangada Ogansa, Nisunimoliti Duvienya Uma Finamati Achumada Diftemalet in Buneda Abaman and Sari Uh-huh.
Gaafin kan iskaman adeebiiti garaagarummaa abbaa gadaaf qaalluu nuu ibsaadha. Qaalluun ishee ni muudamaa jechuudha. Okay. Gaafin biraa karra shanan gara Finfinneetti nu seensisan daddafaa dubbadha. Warri Rift Valley harkan kaasinaa isin. Karra qarte. Kitaabni Dr. Gammachuun barreessaan inni kun maal inni maqaan isaa warri karra kaa qabda hin dubbatina. Maqaan kitaaba kanaa maali? Eshi toleet. Achuma de sirbitee jedhe. Okay. Maqaan kaampaasii nuti keessa jirru kun maal jedhama? Warra keessummaa qofaan gaafadha. Keessummaa qofa warri Rift Valley karra kan kaafne warri OBS isa sarkan kaasina. Keessumaa warra fi yuunivarsiitii Finfinnee irraa dhuftan qofa. Abbaa Square Shamsii qaba. Ati garuu eessaa dhufte? Okay, tole. Kaampaasii gadaa jedhama. Naaf badhaas. Waa malee miti kan isin gaafannu yuunivarsiitii Rift Valley wanti inni hojjetu hundumtisaa Oromoo jala deema. Kaampaasiitti barsiifnu hojiin keenya dhimma Oromoo wajjin walitti hidhata jechuudhaaf malee akkasumaan miti. Maqaan galma keessa jirtanii kun maal jedhama? Abbaa Firoo Shaabbaa Reeda qabdu kan Hareedaa Reeda qabdu. Abbaa Duulaa hidhee dhabeera. Ati tokkummaa galma tokkummaa jedhama. Naa badhaasi. Ishee dhumaa magaalaan Shaggar yoom hundoofte? Afroo michaas oobsaa fakkaatu kan ati bara 2020 bara 2023 jedhe doktora gara Shaggar kan jirtu. Yoom hundoofteedha bara isaa qofan turre egaa guyyaa isaa dagachuu dandeessaa. Kanaafu abadhaafamu warri propertii jirtu galatooma. Warri propertii obbo Ifabaas yookiin obbo Girmaan jirtu? Yaa Girma naa kottu. Gaaffiif deebiif maree yaada dhiyaatetti buna boodatti deebinaa. Keessummooti kabajaa keenya mee keessumachuu kitaaba kana amma tokko koppii amma tokko kennuufi obbo Zinaabuudhaaf namoota lamachitee an argaa. Keessummoota warra biirootiin dhuftan jechuudha. Biroo akka buutanii obbo Zannabee jedheera. Isaan kana lamaaniif ati sarraafte naddara akka kaaste gamtaa Oromiyaati. Isaaniif isaas nu ba'a maaloo dhiifama wajjiniin naqi kitaaba kuruna tokko naabite. Warri keessummaachuun gamtaa Oromiyaa as nu kottu. Beekaa caalaan ka'aan jenne isin achuma taa'a. Isin achuma taa'a. Isaan lamaan isin irraa isaraa dhuftan. Inshuraansi Itoophiyaa good sinoo dhaabbata dhuunfaati isin illee ol beekna. Keessummaan biraa dhaabbata bakka buusanii dhuftan yoo jiraatan dhiifama harka keessaa hin agarsiisa. Ati eessa? Kush? Okay. Ati yoo? Waldaa Misooma Oromoo. As bahee mee ati yaa dargaggeessa waan ta'eef atis kush artiin as bahee. Ati yoo? Harka dhuma irratti kan kaastan? Okay. Kottaa as kottaa. Kottaa atis sinis duukaa. Ati yoo eessa boleessa? Sabbata maal? Anchiisa. Okay. Isinii eessa irra dhuftan itti waamen ture?
Waga, Walda. Sabonu maaf. Dega, ah, sini bayi, sini lana. Oke, isno. University of Finfinnee, ya, tiga sumar hari. Atau dia dorgom tani itu cukup, tiga sumar, nah, bargit. Orang apa tak bakal buat, ini hanya cukup. Abang fata di mafat. Mana kutaba? Ayu. Ilu, oke, isi. Asna aba asnis. Orang nama si wahmes naba abba mana cari sila yang abde mati harga teta. Ay ay, isi. Dapat itu dapat angkom dikit nua godu. Okay, orang nama wahmes asna aba ati orang kan ane saya pun ada kurang sumati saya pun dikenya. Daki kadi demabodo ritri ebene marid anggap bifanne ada bana galatoma. Tole namoti gafi kabdan charan sif kenna jalkaba gafi demo yada na dabar sulmo gafi mata senu yada ibne gafi o yamiti kanavu charan sif kenna arka mergara lakopsa kabatu lakopsa ni sini kenna gafi orika watan gafi toko ati lakopsa ke toko isadu dadu bari tulama ati sadi i micana shamzia e afurati shan jaa torba sadde sagal kudan gafi kudan nasi furat era aci bodemo ori mana kesa simo ya roja lata shamo untau cun ni ori rift vali mali vidna ma kesa muda abu cara lada jadi dan toko lama sadi afur shan jaa kene mesti se toko di fam toko lakop salama sadi isin afur shan jaa torba lakop sa kesan kapat da gero dokter duvan gafi fura chuti chena online nami baka dada jira tani gafi oki yada da barata kapan kara online gafi sani barre sudan da u gafi sani mo asna da barstani tadem na chura waraba maru la cosa to kona mi vrate dr gamachuna varwantef gafikesan gafi kuda torbatu jira samrais go tane chuftu undu adubatu duma atau tole I think live stream go charge tu natifakata namot live irati gafi ka bata jiratan mallaton ala tu kan sanes giddu giddu sensitive ne entertain go chu kam nawantef kanaf la kopsa tokko orgal mage safratan gafi ke sanif daqiqa ma tokko duwan sini ke nadara yade nifsina gafi duwa coin goda lakop toko gafi ke sanif daika toko kovas ni yemna kallati gafi magavat tumale gafi ke sirat ibsa da balatan kenina tole ya gafi ke lakop toko mike itinu kenna mike atitu fi nagama Murci kubi ya jarang untuk lupa lagi
bosku bi awal dah jadi kala akan tu dia dia akan mari dalam ni akan dia bagi di dia bisa tu akan tu dia tu kala tu okey la cosa nak faham kala anda tu dia nak Scrambler Capitan Domingo Bion Europa Bio Capita Otto Misti Cavatura Antropologist che ha dato il suo termine alla Bani Sante Tradici Adesiti Tani Vendigino Tani Cora e Isan Bonsor Bordale e Bia che ne pese tutte le ormai che se ti cancura e non ti cancura tra e sono da nel portare e vuoi because karikulami barnota ammayya eron ammaju talot kesattu
umri sodoma afutama gadi jiran sabboruman intiqam dukana warri sana durani qabu even sammu sani kesetti oromia oromo wanti je kartan oromia je ampuni nijira mari nuti karta oromia kambarande baratam chinaksani dibegi jiru muyale fi kamise jiru karikulami to kowan barate fi oromia samusa kesetto mam karikulami to kowan barate garu barnot ma amaya barat kun koso jiraachu baate oromo akana nasheranzi oromo sarakka kanarra gudachu dan sarakka kanaga udanda sejiru da udaga to ma kana bora gafinan to gabo gafiro to koda la kopsa fafa La copsa rafa ñu frate. Okay, arofan daga tamé chanafa. Okay. Capico kitaba adapti dino romia kan do batse e kan de teito di gara gara tu ma desa e un manti romo pojo kan de duro kabarra gara kipa wera abasha tan ti ba mati ba maturani Jadap jawapan yang sekali saat pemerintahan ini sering kembali Orang-orang kibar agar khabat berbentuknya dalam gara mahasis dan diadai di lupa Kita habisun Karena nanti Akar-akar sekali saat dia sering Kita pun agar agar ada Kan waktu itu sebabnya yang dicuci warna berlingga lupa ini Akar kita pun ini ambaya bayi yang berlajuan ini Lepas ini Ujung juga Jus karma Bagaimana karma Magada Nubia, Magada Meroe, Hanga Jarra, Arfafat, Alota Christos Indurati, Alota Christos Indurati, Kes Jiratani, Bushaturani, even Wagadi Batokov, Bigadi Batokov, Bija Gibson Jeram to Bushaturan, Senan Amaya, Kanafi, Isakanat, Makamt, Ethiopia, Yeruyu, Kan Pushotati, Hanga Jarra, Arfafat, Alota Christos Durati. Yeros motumban abasha absinia jid amature yokan motuma abasha jid amature garu erga midilik istetot yokan biyot garagara turan kana weraran qabate maqa etiopia jid amu kan kushita duri biye werare kana rat uwise sena jid utujira kana fudattu mo fudatta sajiruda indibrani anas dikis wachu qa gandangu qabu maqa safu jid usan akata sinitin define yokan tiga tikinitan bayna tolera singulete fachu barbada Ini beramu ayat tu majet jadu kun. Isecha psychic power, yukanimbo soul consciousness jadu wajibur kabatalah. Inalat jadu kabat yukanimbo interior bingo, human being sayu. Keso keso na mumba nama sajadu sana wajibur kabatah. Isajadu kana ini uma jatanimbo kabat kenyat jatani. Ini flesh yukan kabat kenyat sana wajibur kabatah. Ei safuri mosa uli wajibur kawat asal spirit filej saja tu sana. Sana tu no natur fatera, sana misa tu no abstrakti wante hijur. Ini beramu. Nujara dari sana tu difam. Gafi dua toko dua. Secondi, nama berasi ada cak. Orobuman ideology of kesat tu kawat iga ideology dasi cak profesor asafaji dan sana. Sherati tu no nafinggalde ani isayari ciri dari dewan yadu hijur. Thank you. La kopsa torbafa Oromman ni ani tidabadu mo sera egu da wante sera eg ne deka to ko kiyati ga fikenya gaban Gala toma ani waya man tirati maka aman ti waqe fataru kana rutin ga fichu warbada aman ti ni Kitab itu kata kau kisah ti aman tino romo mandoyu fi ordoftoni aman ti cammo awam aja dan wanjeroi itu kau kani guji romo ni guji land smoke kitab apa jam-jam udesa rawan kanar gen ture ini kau ni simbirati akami mandoyu nama wa kepatah cudan denya aman ti romo ordoftu kanara ini berani kitab kisah kana chapter 4 nanti pak kata chapter ya 4 nanti pak kata mitio wa mitologi kas tani ti Jecha kana kallati ran jecha bakana buunna be akka wanje do yido ko keseni namonni bironi mo ragam taje cheru fayedemu isin ragam taje cheru kun isin ko sinemo jechum barbada kan maga fingo galato
Oleh lakopsa torbafa. Oke. Okay. Ayah bapa mana cari kana. Galatoma gafiko inni tiko tutuko yalera mor kridgo chubar badeni orobumani ideology miti ugad ajetani ideology yontane malta u danda ideology yontane malta u danda isajed waka ifanu gotan barbadeni ugaje chunisimo ideology kesenjuru ugansuni akati watu ko mainstream go no miti ideology sajeru ga fin qaba ga barse kan mala galato. Okay, la kopsa de tafa. Niru, la de tafa niru, saglafa. Aye. Ora bula debana ro omitana wana kadazan ko pesamite garga to jadabre makan afrika armandura libani yo mamma ko hore no khayo be fatu la fa libanan gaf wa qaburun an gafay ega afrika libanta te oromia inije nufi boro walit ufeni samman ammangudoni bombasa garbiti agraya asebo boro laftitun boro jedani gar borana hanati oromianis boros tokuma gafil lamafani ayanni ohan ayantuman oromo khan honini ayan didami torba khadalota namati fi ayan ammi jen khanan garagaruman saman mo ayanum didami torban bati dukanke bati didami torban ke jiru khadalota khan inni sadafani kitab durratti ayyan inni jedu gari okana seetanaati hebsuwe akasmo wanu kitab ummat ummat khana dogon gorsu firratti khamanirra takas jed fakenna kitab direct english firra e kamirra kaloqoda gar oromia batin qorametti ayyana jed ayyani saatiet nam qajela nam namanau nam dalota nau nam umama nau kanaf ayani sunifi okan ikangam kana garagaruman sakameda gafi afrafa inga babsa oromuma yokan oromtiti inner hunini boran birat akna mijechu faken af lafe jirate laf namadi khe jirate yo namni to kwaiden boran dagetu yo sungo sodon tain akna misget bakbuuti ana akamitilal tanjira doktor orabula debana. Okay, nama satu murah gaira kanadi gaira. Okay, tokofana dana gafim baye chun oromon gafi baye qaba agar tisa male debi arar ganna mitun dasaf garuku wana garisu oromon gafi baye qaba chuda aye galatoma dursa doktor gamachu kulra bade charlar gade asaban koti just akana ma jannata senasana senetan ilala garagati kan koti gafin senu darbe darbe yero tokko namon afan oromotin oromif oromif aha softa dubbatta gafiramu dagenya oromi fawanjira mukana nakatti akkelalcha kankotti akka oromotti wanjira mukana tanubat akka oromo gafajennu mo adab kesa gaba duda sena wontota echun wontota oromo kanne nuf kesa akka oromotti oromi fagafajen akkelalcha kankotti male afan oromo duwara mit hunden oromo mo afanida oromi fagafajen afan duwara bakkabwada akka kesedi takamtilaltu wanjira musana gasun barbadi nila mafa waga kana echu amanti lembiro just akawantan jabil tayo itti frat sami gubajira iddote suma samurta yo ijira jira niubat
video leke tokko rakka akkan argetti gafa ume walabu sana gafa namni calqaba bishan walabu ke sabau wa milu waqatin bakkalamatti bae jedam wa ni ku wan tanjabili da waitemo something wan akami waiti akami tu ila furachu dandenya wa kawan jedamu kan oromo akami tilala sayadu sanad lamma fam ni sadafan mo waik allut hordofton namanta amanti wa kefanna tokko akasan ra dagenyutti qallu anjiramu kana oromo nin kabu akaitut biratu ayyan to tawanjiramu kana oromo nin kabu ayyan to tafi qallun kun kanutti rufe biyarabati fi israel ra nutti rufe akasitir isin ramo akira genyet mo oromo nin kaba kesuma be yumo urjila ka oromo urjila koftu kaba eker dubistu kaba nama mora ilale wanto to full ratu fu hemotu jira kunina yanto tara gafa recha gafa malkabu kalu dursani malkabuan nu dalota mahana tu fige malkabu amale durse baka kunte ajru takamit sansuni oromo kallun kabu ayanto tankabu yechudan dani mal rakani tisansuni modu gumada wanjeram kanada galatoma la kops la mafan tole galatoma yafi lamadu wada kanin kabu gosa oromo fi oda oromo kanjadu rattida himati orri Ethiopia himatan soba namanammatu wergajenne himatinuti himannus hammata tau yokanmu unduma inclusive sajadamu tau qabaje dewana yadu fida amma goso oromo yero imani yero again yero baranne yero dubisnu raya zebo macatu lama itum ban sikko mando sabbo gona jedam gujingaru kontoma darim jede ofima isansana keset orramma tukne kesetti hammatama nattin fakkatu lamata gozotu maromo kesa sena kitabota heddu wae oromo himan ratti garba fi garrin akka oromo hammatama nitu barrefamu kesetti garba garrin sabbo gona kesa jirumo sajinsila jetten milota ani afani gozatto linguddenne sajadu daga finko lamata atumani kaninitti jabe superbadu kontoma darimu orra cimdi ta ani himaman shananke satti akka cimdi jafat mafit indabalamin gujinje chagoti kontoma darimacha garoda oromotteronu oda shan jeda university ronda kita obn niste midiale noromoste namon oda noromo shanan jeda mewr himaman garu oda nabe bultum roba bisil jede bulukker odani sampe gurra dubbadda odanne be dur kamachatu lama ture gosi macca gafa ang acidi se baballatu oda bisil ummate shawaletatti oda bisil ra maccumti baballatemmo oda bulluk horrotumame oda bulluk horrotumamu equivalently khansibu sayomo oda karra kan jedamu nanno amarra nango jedamu kanatijira kanafu oda ambuluk olsike oda shanan kesegale worrinu isla raya zebo jennu oda ansani essa akkamittin oda ambuluke oda rogu guddatila kame shanan oda qofa jenne alota barsifna worrukun qofti malifla taman gara lubabora jimmatti rodebnu oda mata mata sani kabu macuma kesa yusanum tu kanafi in barsisukun barsisa jensila bayensa soba jetten wajin khankenyes uga dalota katuf daloti uga jede yamane kafodo tu fi oda gozo romo ta yekano dankamne injuru antef wor oda matetno ta ye
gaafa gosi babalachaa babalachaa deemu naannoo naannoo tumame kana akka odaa guddaatti ol fuudhame shanan odaa oromoo kana qofa jedhame himamuun sirriidhaa oosa jedhuudha gaafiin koo galatooma. Galatooma nama sadaffaa. Galatuma ega akuma doktor jedanitti ayyaan oromoo tokko haa ta'u waaqayyo tokkummaadhaan nu jiraachisu diina hamaan duraa haa qabu gaafiin kiyyaan duraa waltajjii kana warra qopheesseef akka aadaa safuu fi uumaa keenyatti waltajjiin maaliif eebban hin banamne kan jedhu gaafiin lammaffaa diinummaan hagammaatti nutti cimaa jiru diinummaan oromummaa oromoo amaarummaa fi oromoo itoophiyummaa kana kan akkamitti walitti madaallee furuu dandeenya kan jedhu gaafiin sadaffaa dhalataan ammaa yookaan immoo dhaloonni qubee qeerroosaa jennu beekasaa jennu kitaaba dubbisuun dhaabbachaa jira kanaafu of barachuuf kitaaba dubbisuun barbaachisaa waan ta'eef feesbuukiidhaan ijjis badeera kitaaba dubbisaa yaa'an dooktar barnootaa fi qormaata akkanaa kan akkamitti barataa uumuuf kan barreeffama akka dubbifamuufi. Maal barsiisuu qabna kan jedhu qaba sadaffaa Itoophiyummaaf Oromoof Oromummaa lolaammoo dubbiidhammoo waltajjiidhammoo aadaa fi safuu uumaa Oromootiin walitti araarsinamoo qabsuma qabnu kanaan itti cimuu qabna uleedhammoo shimalaadhammoo kilaashidhammoo jechuu oduun ta'in beektoonni keenya hamma itti qoratanii itti dadhaban kana yoom bakkaan geenya yoom bilisummaa isa dhugaan dhumaa san bakkaan geenya. Galatooma. Eshi galatooma. Gaafii nanni qabu gaafii muraasadha. Jalqaba irratti ayyaanaa fi ayyaanaa fi ayyaantummaa waan jedhudha kana yaada jechuudha fakkeenyaa fi ayyaantummaa yeroo jennu fakkeenya sirna qaalluu keessatti oromoon durii jechuudha gara baadiyyaa yoo deemne wanta waaqeffannaa jedhu hin beekan jechuudha fakkeenyaa fi waaqeffannaa wanti jedhamu hin jiru akka afaan barnootaan itti fakkaate akka yaadutti kanaafu qaalluu yookiin immoo ayyaana baakiyyaatti hin bulaa jedhu kanaaf fakkeenyaa fi sirna gadaa barsiisaa jiru amma sirna kana keessatti jechuudha bara kana keessa sirna gadaa barsiisaa jiru. Yeroo sirna gadaa barsiisan kana waa'ee ayyaantummaa hin ibsanii fi yookiin immoo nama beekuuf namni beeku barattoota sana hin barsiisu yoo ta'e akkamitti sirna gadaa sana fakkeenyaaf abbaa gadaa tokko muuduudhaa fi yookiin qumbii nyaachisuudhaa fi ayyaantuu murteessaadha namni kana hin beeku yoo ta'e akkamitti waa'ee gadaa sana baruu danda'a kana jechuun surree paantii malee irra hidhachuu hin ta'u jedhee yaada kan biraa immoo. Waa'ee ayyaanaa irratti ayyaanni dhuunfaarraa ta'eeti haga miigaayii yookiin immoo wanti qabaa sana deemu achirratti wanti kanaan kan yoo jiraate haala dhaabaa ta'e warra miinoo warra bu'aa waan akka jira asxaas daldalli hin jiru daldalli hin jiru kan jiru dhalatan. Galatooma jedha. Galatooma jedha. Duraan dursa carraa kana argadhee Dr. Gammachuu Dhangaatiif kan gaafachuu baay'inaan gammadaa umriin nu dheedhataan jira. Gaaffii koo ni jalqaba. Akka
oromumman ega enyumma de jenira enyumman immo ayana uma fi safu qabachu de jenira sankan saden qabachu qaba jenira geru yero tokotoko barrefumo tokotoko ratis yero arginu enyumman yokan identity is all about self expression of ipsuda ani oromo da yoje de namitoko adisa ta uti gresha ta amara sa ta kambata si ani oromo da jede yo fipse oromo da jede ni kana sanjuru asretu wanda balu barbadu namni tokko sababra sa ta faranji sae ani oromo da jede ayana uma fi safu kana hunduma yogu tate oromo ta udandai kanjo grafiko ni jalkaba ni lama fani mo inni igan oromo da jede amon inni igan oromo da hati sa oromo da ban sa oromo yokan mo lamani sani yu oromo da yed mucani sani garu ilalcha oromo ada oromo afan oromo enyuma oromo yu agawu isu nimala yokan isanu timu yu waima oromo jeda mo kanu agawu nimala asirretiga igan oromo da jeda mo blade line sani garu ayana uma fi sufa safu kana mo hinqaban ayana uma safu kana hinqaban oromo da garu igan oromo jedamu jere kana oromumma shani ramul cinamo oromo da jinnamo akami kan jedu gafi lamafa gafi sadafani mo oromo ni oromumma ni ada safu fi uma kana walitiyo qabate da jinnera arzay cumulate for the requirement ulaga cumulate walitida medamo fakenya fi namtoko ayana fi safu qabate no ayana fi uma qabate safu yoda kesa sadan sani kesa tokko yoda lama yo qabate orumumma qabajechu dandenya mo requirement cumulative requirement kanjeluda galetoma ma nama tokko da isaba shamzi ko Dokter baik kala toma yero bae rumma baik bilisuma bilisuma rum barbaro tetufi rumma ti bebu qabajetten chakana akamata ko titina mana nafrat garumu another factors I can globalization in for sure tank karagar bra am globalization want to de markuni agat alon ngut magut to bekuti yeronu kenna chakana rat sim recommend got time agami qabachuranda alon kuna kan du famne fechu want ka illuminati wangaragara wanjurufi chakana duka kan tina de shurande galatoma kan magafi ne duma bur galatoma njeda gafi tokko buleski yasi gafate jira orumman igammo gochan kanipsam kanjeruda ni lamafa akayuf beka oromo tokkot umanni oromo siyasa fi dinagde danceme mi lelaman dabachu akkab akkadendo malgochu qabu maltu tawu qaba jetani yaddu jerri yo dagesani jiratan yero amma kanat balagize danu njecha jiran balagize kana akamil laltani sini oromon cime finfinne ke setti ababiyumma sa cimse chudan ittin jiraachu akadendo yo ilal tanir rejresan ummanni oromo finfinne ke sabe nanno olla yokan shaggar kan jedamu kan san marmarani jirata irani rakko heddu manajirenya anqabani manekra ke setti derarwani economically baaye dadabo dejechun indenda achi duften oromo abashotan bulchito taduridan iba heddu dinagde dan
siyasan afanin dibba heddu torra ture kuni akka jijjira mudaf umanni oromo yero amma kanatti mal gochu qaba jettani addu akka ayi oromo tokkot galatoma sagae gafi kana gotuma masatti cunfani tora toran debi akasan tikenani vin daqiqa 15 docteur gamachuf kenna gafin mana ke sakau qaban yo jiratan carra bratin yo te male yeron wanu jala demef kana chala gafi fuachu nurakiza kana kallati duman docteur gamachun gafi mana ke sakan ratti ya dakkenani sana fer gafin nidura wa ekobet Sheikh Bakri Sapalo Fadura, Haile Fida Fadura, 17th century, Oromoni, Wanitiwa, Katabukaba, Jette, Numua Kabe, Nuti, Sheikh Bakri Sapalo Fai. No, Oromoni, Sanadura, you, Wanitin, Katabukaba Ture. So, Hinkoratam, Koratamut Rajra, Hinkabujet, Amakan Nagajiru, Ethiopian Fidela Kabdi, Oromon Mahayimi da Kaptida, Inkabu. Ethiopian Kristana, Oromon Ahizabi da. Ethiopian Akishen Itijaramte, Yoga Ethiopia Wangari Tatu, Oromo Wan Ajataha. Akanatijaran. Sanatubiya Kanadi Gajar. Oromon Kube Kabature Gamachutu Jed Emiti Di Abadi Namajed Amufaransai Tu Dabdabe Afurtami Sadet Collecti Gode Ethiopian Studies Case Sajira Sediskilo Agaga Fadati Yosinutika Nuta Elala Hamaharati Yu Kube Insun Kube Arabasmiti Kube Sabasmiti Kube Farangis miti Latini miti Kube of Dande Eda Hikasa Wadlalani Garu Oromoni Ting Katabature. Yes. Sheikh Bakri Sapalo Wae Kube is a 17th century Ture San Beke is a Ratti Ijare miti Nimo Hamuma Bekum Sasatiti Kube hara ume hararge kesati afrankallon ba talati wali katabaturan aniyu itin kataber kube kang Sheikh Bakri Sapaloti kanafi kung kales Sheikh Bakri Sapalo barahay leselaset Haile fida kan atijatukun na haile fida kube nuumne. Kube la tini tini akamit afan oromo katabamu akadenda amu. Kitaba hirmata dubbi afan oromo jetutoko develop gode, publish godan. Waga 1970-71 wana kana kesa. So, kuniga fike debi sanat vakat. Inni tanu moga fin at gafatu rakon oromo rakko colonizing structure it by colonialism ikafte wan. Colonialism jechu wan jabamiti, wan gudamiti, wan sadi. Wan sadin kun wali wajino jeta sadan sayu simultaneous it tok lafa kees rafudata Ethiopian oromo ra lafa fudate mon fudan naftanyan oromo ra lafa bukese mon bukem wayanen oromo ra lafa bukese mon bukem nakan governmentin ak governmentit oromo bukese ra mon bukem Si soka sanjeda niti motuman harkasa di food ate yokin naftanyan harkasa di food ate
Oromoon harka tokko fudhataa afur keessaa. Akkanatti miti siisoo kan lafa nama buqqisan. So occupying the physical space. Lafati ijaajjitu sidhoowwaa jechaadha lafa keessarraa fudhate. Ta'ee raboo hin taane kun. Gammachuu jedhee hin taane. So inni lammataa cultivating the native mind. Sammuu kee kana jijjiira. Inni Oromoon waaqa jettu kun sobaa seexanaa jedhee si barsiisa. Akka jedhani barsiisaan jiranii. Hoggaa wayyaanee reefuu dhufe Inxooxxoo kanatti waldaa tokkotu ture. Akkamittiin yeqidduus amilaakaachin sin bagaallaa bagaallinyaa mazmuri ndeetiin zammaran. Waan jedhaa turani. Maal eessa jirtaa ati gaafas? Inni kan keetii kuni afaanni kee kuni it's unholy. Afaan qiddusii miti. Afaan qiddusii baratteetu waaqa wajjin wal argita malee karaa waaqa Oromootiin hin ta'u inni seexanaa jedhani barsiisaa turan. Boorantichi seexanaa jedhani barsiisaa turan. Boorantichi seexanaa jechuun miti. By the way, boorantichi jechaan literal translation isaa Kristos jechuudha. Afaan Giriikiitti afaan Oromootti hin boorrate jechuun maa jechuudha. Fardi dhiiga boorrate yoo jedhan fardi waraana dhaqee galu yoo ajjeesee gala ta'ee farda dhiiga adda diban miti fardi dhiiga boorrate. Booranticha jechaan kan boorrate kan dibame jechaan. Kristos jechaan the anointed kan dibame jechaan literal booranticha jechuu fi Kristos jechuun. One to one is the translation insa. Tok. So, yo samuke kan. Waki oromo waka sobati jadani samuke jijirani rutae. Salpate ati namamiti. You are colonized. Samuke colonized dita eraichad. Waka ke tu confidensi ton kabatin. Ayana itin alate sanati confidensi kabachun dandesu. So they are reducing you. Reduce si god ajar. Sitne sa ajar. Akati of shakitu si god ajar. That's called cultivating the native mind. Part of the colonizing structure. Sadeson history ke si katabu. Galani asrasi desanyaka vila zamanida Madagaskari dufte fajad anisitibu. Yokin mo. Dhoqqee loonii keessaa raammoon gaallaa ta'ee jedhani yoo sitti manni siin fudhatta hin beektu kaa isaanoo beekaadha atoo beekaa kee hin qabdu. So history kee jijjiiru waan sadii number one physical space lafa keessa irraa fudhatu lammaffaa sammuu keessa jijjiiru akkati isaaniin akka waaqaatti ilaaltee ofii akka seexanaatti of ilaaltu si godhu. Qaalluu Oromootiin maal jedhu qaallichaa jedhu miti qaallichaa inna deebiteetu qaalluu tuffatta inni kan isaanii waan guddaa ta'ee sitti mul'ata inni kan keetii waan xinnoo waan hamaa waan qoshaashaa ta'ee akka inni sitti mul'atu godhu. That's called cultivating the native mind. Mataasi jijjiiru jechaadha. Sadeessoon history kijibaasii katabaniiti. Kan saanii history miidhagaa godhatanii kan keemmoo history fokkisaa history aramanee gaalla jechuun cakkaanyi aramanee kiristinaa yaaltanasaa baariyaa jedhanii si barsiisu. Sana fudhattee innaan gabaddee ati colonization jechaan kanumaasiin jechuuf. Waa'ee ayyaanaa inni kaafte kun wanni ayyaanaa kun waan guyyaa tokkotti isinitti himuu danda'u miti. Matsaafa kanarra waa'een ayyaanaa diteeliidhaan jira. Isa ilaa eega laaltanii booddee yoo diskasii goone wayya malee
ayani akka lakobsat guyan tokko ayana jedam ayani digdami torbaje tokko kesagid between two new moons guyan jirus makaka ba makadig dami torba kaba ayana edama innes ayana echun one itin waqayyo nama umesta udanda ayana echun namichi kun ayana kaba ayantu dayo naedani iddilanya maeni maljani lucky charra nama charra kabu akajechu sinta semantic field wanjeta mutujira kali intoko yo plausibility structure in sasi gale male kali umatoko kali toko titoro gomudan hikankabu rakon afan oromo tv concepti oromo understanding godun harake sajiru afan amarati yadani afan oromo translate gotani katab dog makatab dani jolle baye matsafanu laliye dani natfid rakon ani argu ero hunduma nanarga matsaficha ni katabe gandubisu akkan afan amarati yadajiru nagal kanini yadu afana marati ni kanani katabu afana oromoti thought processit or damba sajira barumsa ammayani sinjetankun plausibility structure afana oromo destroy godajira warriwae afani bekan seriously wankana ilalu terair kesuma baraku bekana warri afan oromo tini textbook is barrese warra amarinya barate kanafi yu akisani teada na marinya dani afan nisan translation ni afan amarata e afan oromo and that's very dangerous wae aka organization ni oromuma kunimali je kanje wan baye turen tokkon ke safu de fakenya si ken male oromon aka warati waritok wajinko bat waratok ko ichan manakut anista udanda jolle batokko ijolle na bakut ani waliti dufani mo shanacha tokko ta so sun mo sana rabal ata shanach shanach kudan kudasha waliti dufe ganda tokota ganda dan orla orlan kudan kudashan waliti dufe rerata reri kudan kudashan waliti dufe dedata dedishan waliti dufe gadata kuni admin political administrative structure gadat kunis isu magamachu jet ga ja chao tontane qoratamu qaba jirun kun jiru ke sani ani dullo mera ababa mite kan kan sini jaru sinto ijara fini sini te maera zo worri jolle kun responsibility gudda da ka mali fi diganiru oromo akka ummatat ballesu barbadan afan sabadle su barbadu ada sabadle su barbadu dageti arga dage history sabadle su barbadu duge fata sabadle su barbadu Ethiopian structure itin oromo balle sanida kanafi oromo yani Ethiopian fo oromon yo falli it barbada me male rakko qaba oromuman ideology da ideology mitijete abo sifatau enyo namichi ideology go da do barbad enikuni is not you one serat tibasan miti an ideology miti oromumani kanan sinjadu fi ipitalata
adasa na itu gudatta gara calu ijodlma ketin utu imbekin you internalize gota isatu oromo sitasisa itat afan oromo bar utu tin alatin duras jiramiti egat dute bodde singjirata kanafiyu simit kanafan oromo umu simit kanada oromo umu simit kanargada geti oromo umu ati itit alatte yero kesatit alatte hammatoko kesaturte duan kesabata male inni hindu oromo man hindu hindu abadan oromo ma yero jennu isa duets isa jirus kawaliti hidu oromo isa wagga kumala madura jirates isa harra jirus kawaliti hidu argada geti dan afhanin adadan gadadan kawaliti hidu oromo mada oromo majechan the totality of oromo values jechud kanke hamana natwakat waqifata oromoni oromoni amantida fi makanka bu waqifata eda badiyat mo akanajedu badiyana tidufte suni bakumatokko oromia kesa oromian baye badlad iddo gara biras iyafaddo yon kamnu ta emmo waqe fatad ajenne yo umne maltunudo akkan umne kanan dura garbumma tunudo we anisittanima barahay le sillase 1970 akka lakopsa farenjit afan oromo tin drama katabe jedani ji aku da saddet polis tabiat na hidan odumit ko ne wae kon sit mayraw ji aku da saddet polis tabiat na hidani asra laka galata shanko jedani wajju walit nu hidani aeroplani ranuka ani adan wanjal makala kali na fidan wanjala afan oromo dubacho wanjala ture. These are criminals. Ana enyu tu kisi na basa yo sita e male. Yo kan si galubate mo ilmen ke sita da balam te hida muf demti. Bilisum ma ye chun hida si ol chufi ilman ilman ke ti hida ol chudavi. Garbumara ol chudavi. Bilisum ma na kanat. Inni mo bekum sarati hunda wallalu maratin hunda so isasani of si wallal chisu dafi inni kuna kana inni so kana jad ani sittiman shakata matati bate oligadi dem tamo oromumma ke barbade argita kan jad usun gafin sun anamit kan gafatam tokon tokon kesan matake san gafachukab Bayen kesan ama amala ada sinit tate tibar corruption becomes culture. You are all, we are all corrupted. Amana moni toko toko yero afanoro isu maharan siti mayare sara yero nafanoro motin dubiso afana maratin nati debiso. Akan nafanoro mo beku nambe kabar. Mali vi afana maratin debisun suni status symbolism ita air. Nama gudum mata air afuf tu duwan oh kana finar gudet beda wae maragadas namika seira gadang kuning mani
I think in tini curriculum oromiar kafteti wanna kan wanna te gafatajur curriculum in oromia bara wayane ani asamarone askese jirtani mbeku wali sorati wagala man asamarota oromia training god how to integrate oromo culture to the subject you teach yo hisaba barsif tate oromo culture in the context of oromo culture akamitin barsisu dandesa gafiyad yo science barsif tate akamitin itu within the context of oromo culture barsisu dandesa mali afano oromo sunu context itoko afano oromo tino gabarsif environment ikaba one case of barsisan sun context in sun how do we integrate oromo culture to every subject we teach gafiore educationalist onni debisu qabdani dakun kanafe yu wae maragadati fi ayana fi borana bratti ayani kandigdami torbatu jira ayana kanatu jira wan kanajete kan yes nambek akanijeru akanni kanaj ala ballata es nambek guyu matokotina matihi mani fitunin dandamu ani wagashan tamani tijira amma yumbeku rubi inketefan kanafiyu isin ijolumadan harra ittika'a isin tu barbade ijar harom sigadad alota kana egat alota amma jiru kana egat yo isin yu warra gosa gola walin beyne taatani raata'a taatani afaan oromootin isinitti dubbatan afaan amaaraatin namatti deebiftu ta'emmo ya gowwaa si durri bowwaa isa du'en kaafattu isa jiru waan gaafattu fuul dureen kee qileedha kanuma akka beettaniifi male waani guddaa waan ittiin bilisoomtanini isini hima jedhemiti baay'een keessani waa'ee waaqeffannaa kana kaaftu it is true yoo oromoo akka manaatti fudhatani utubaan inni mana sana baatee ijaajju konseptii waaqa jedhamu kana waa waaqaaf waa waataan beekaniidha booranni inna yoo ammoo warra wayyuu qaba reeddimessa qaba miti booranni dambitu warra gussaafaa warra reeddimessaati warra imuu gurraatti miti yoo gadhattee gaafattee horee utuu isaanuun irraanfatiin dafii dhaqiiti katabika isintu ijaaraa biyyi kun kan keessanii fuuldurri keessan yoo isin ijaartan malee teessanii nama eeguudhaan wanni manatti isinii dhufu hin jiru jechuudha. Okay, amma baay'eensaa waa'ee gosa gabraaf garri by the way namoonni baay'een gabra faa hoggaa jedhanii amma garbicha waan jedhan waan konseptii afaan oromoo keessan jedhe slave baariya akka jechuu warri kun nama gurraacha hundumaanuu baariyaaedha namni akka isaaniitti namni gurraachi hundumtuu baariyaadha gurraachuma jechuuyyuu ta'eera wantichichi laal gabra jechaan oromoon gabran jedhu ingilizitu mispronaunsii godhee gabraayedha oromoon garbaedha garba
mana tokko kesa hangafi namu matokko kutisun gadi hafe kun sagalis kudanista udandau hangafi sun hangafti tida kutisun gadafan collective name isani ti wamaman garba garba echan secondary effect takaitu kutisuda gadame sahada kambanu gadame sahada durbumma cheti nerumte gadame sahada kambanu enyu hangaf warikan repetition ida kutisun kuni kudani satau kudashani satau repetition ida original yechuni namicha sangafasan hangaf titi yechun wani hangafaf ayana hangafa hangafu mamu wakatuna makenna made wan irredam fudatamit kanafiyu inikunis gabrafi garrin wangarri jette kuni inikunis ama sociology sa explaini godundendaw garrini somale dafi borana giddu afan somale sindubatu afan amar afan oromos afan oromos sindubatu yo barbadan tikmi yo gama somale ti argana ka somale softasis yo gama na tikmi nargame mo akka kunimo achiduwamiti ila as kuno gurage dafi macca giddu nana cabo dan betu miti nanan cabo kunisi lafa culturein itti lama waliti ufu loyalty double loyalty to umama madif garasis culturei warasu kaba garanas culture interactioni subseti to umama jachada giddu sanat na edoba yeti wanakana ka kara karabe soddo kan soddo na kuma jidutti bar soddo gordonna fe soddo jidda edani walit dulabani soddo jidda kun iso romodo magaru afan som afani gurage wan adapt godani fi loyalty insani yo barbade yo nagadaftae akka guraget behavior godu yo faidangar branjrate akka oromotes behavior god kuni subsetida lafa subsetin juru do hundayu problemen epi confusion in akka najra je chuvi wae ayantu samadubachu dafi yero era fudata malif ayantu echan nama urji lakawoki nama urji dubisu ilale patterni urji meningisani warbe kuechat time keeper se chat time reconer se chat ayantu echun